Adabbiin tokkoffaan jedha tokkochumaa walii gala. Amxaat. Samiraa suuqii baatee kaatee shariftu. Wallah Mubaarak hin sobda. Injineera isin nama guddaa. Gamana jiru kun maal isin hin jedha. Kabajaa baafneeti. Deemi salbaayyi jaartii tan caalemii godhu koofiyallee gubbaan godhu injiinara jaartii arraabe jaala beekaa jedhani addunyaan si afaarsitu. Samiraa. Samira. Eessa jirta? Kottu kaa. Bakka isiin jirtuun beeku asirraa na adabuu maleen. Kottu kaa. Kottu kaa. Bakka eegi jaartiin si jalaa badde hambar harka tokko qabee harka tokko si wajjin taphadhaa bube. Kottu Dubartiin rabbi mana keessa qaalofte. kottu. Hotiin na jalaa gubatte. Mubaarak. Dubartiin qaalofte an harka tokkoon qabee harka tokkoon si wajjin taphadhaa bargillee kee laayivii seentu harka tokkoon qabi dubartiin qaalofte jaartii. Samu. Kottu habiibti. Gaale. Tiyya tani badduun shaampoo soqidda fidi naan jette bar. Istiimii. Wallaahi isin dhungachiisa. Garaa jabaatu. Wallaahi isin dhungachiisaanis. Wallahi Samira miskina wallahi. Barana istiimii soqiddaa fi shaampoo fidi istiimii na godhi naan jette. Samira. Amni namni 5000 as jirtan kun dhaggeeffadha. Obsaa, Sabboontuu, Nassee, Haaruun, Aashuu, Tamaam, Siifoo warra maqaa yaame kan argaa jirtanii Abdii koo, Loosaan Gaaraa, Qabsaayaa Durii, Haliimaa, Yasmiin, Amaan Qaasim, Arsichoo, Fooloo naa tolchaani. Amaanaa Rabbii isinitti haa ta'u. Warra tokko bira jiru. Keessattuu Obsaa fi Sabboontuu. Kottu kun lolaa asuma taa'e. Kottu asuma taa'e rakkoon qabu. Fuula kee mul'isu. Kottas. Kottaa. Doktora daddafaanollee isinirraa laallee abbaa manaa kennaa kenna ufarraa sirnaa yaa'aa jirti chiikonni jala kana. Wallaahi. Laa mul'atu mul'ise. Hai miila daa'imaati si ka Samiiratii miti. Wallaahi kan Samiiraati. Samiira. Wayyees. Habiibti habiibti nagaa faana jala no hin dhungatin arraabi faana jala. Faana. Silaa nan dhungadhaan. Takka lama sadi afur shan jaha torba saddeet sagal 10 gadhe maal kamaan dhiyaansa eenyu irraa dhiqee eenyu dhiisa. Irraa dhiisisee irraa dhiisu hundi. Bayi. Nan argadhe garuu takkaa dhaqee hin beeku. Nagaan oole obbo Mubaarak. Ayyee guys, bakka gara hojii keenyaatti deemna waa tokko gochuu hin dandeenyu. Okay, wuddi kubraan admaacochaachin namni 5000 as jirtan kun dhageeffadha. Na dhageeffadha viidiyoo kana waraaba nama 5000 jirtan dhageeffadha. Warri biyya bulchitanii fi warri qawwee qabattan hundi keessan jechuun uummanni keenya nagaya barbaada. Isin galee uummanni nagaya dheebote. Ka aangorra jirullee hin deeggaru, ka aangorra jirullee hin beeku, ka bosona keessa jirullee hin beeku. Uummata miskiina Abiyyiin hin beeyne, Marroo hin beeyne, Jawariin hin beeyne, waan tokko hin beeyne, wanni qawwee harkaa qabna jettanii manatti dhayxanii mana irratti gubdaniif hin jiru jechuudha. Please. Yoo Rabbii isin uume sodaattan, Rabbi hunda keessanii ol humna qaba jechuudha. Hunda keessanii ol humna qaba. Yoo Rabbii isin uume sodaattan. Silaa amma qawwee qabda jettaniitiin ummata fixuu dhiisaa. Ummanni nagaya barbaada. Ummata kanaa nagaya kenna. Ummanni siyaasa irraa bilisa. Kan biyya bulchullee ummata kana irraa gibira guuratta. Kan biyya bulchuuf deemtullee ummata kana bulchuuf deemta. Yoo ummata lafarraa fixxe, ummata miskiina kana yoo lafarraa fixxe, eenyuun bulchita? Eenyuun bulchuuf deemta? Uf gaafadhaa. Humna qabdanii, wal loluu barbaaddanii, Sahaaraa keessatti walii bayaa wal tumaa ummata miskiina kana nu dhiisaa please. Please ummata miskiina kana dhiisaa. Keessattuu wanni Arsii Bahaatiif Arsii Lixaa irratti deemaa jiru gochi fokkataan duguuggaa sanyii kun nurraa dhaabbachuu qabaa jechuudha. Arsii keessa ummata amantii hundaatu jira. Waaqeffata jira, pheenxe jira, kiristaana jira, muslima jira. Ummanni ummata wal danda'ee yoo beeta kiristaana ijaaran muslimni gargaaree yoo masjiida ijaaran kiristaanni gargaaree waliin jiraataa ture. Ummata sargii yeroo cidhaa jechuudha. Ollaa kiristaana yoo jiraate muslimni waamee hoolaa tokko tokko walii bitee wali akka kiristaanallee akka islaamallee sargii wal waamee garagaratti qalateetiniin wajjin nyaatu wal ollatti nyaatu. Ummata yeroo ayyaana waggaa yeroo faasigaa hoyya hoyyee deemaa turre. Ani amma gaafa biyya jiru ollaa keenya islaamni ani islaama kiristaanni jira. Yeroo daamaraa hoyya hoyyee deemna. Hoyya hoyyee hoo hoyya hoyyee jenna. Mee birrii nuu kennaa jennee gandarra deemneetiin birrii guuranneetiin bixxillee jedhaniitiin warri ollaa keenya kiristaanaa nuu kennee madaabaraa cirree qaccee dhukaafna daamaraa gurguranne hin gubna isinii galee miti. Ummata akkanaa kana akka waan ummanni Arsii amantii wal jibbu gosaan wal jibbuu fakkeessanii alagaa olola irratti dokumantarii hojjechiisaa jiran jechuudha. No, wanni akkasii hin jiru. Ummanni keenya ummata waggaa jaarraa dhibbaa ol wal danda'ee waliin jiraataa jiru, ummata rakkoo amantii hin qabne, ummata rakkoo gosummaa hin qabne, ummata rakkoo siyaasaa hin qabne. Yoo deeggaraa mootummallee taate, yoo qaama mootummallee taate, warroonni gurguddaan kaadiree gurguddaan baay'inaan warra har'a shirri siyaasaa irratti taphatamaa jiruu kanaa jechuudha. Akka waan Arsii keessa deeggaraan mootummaa hin jirre, miseensi paartii badhaadhinaa hin jirretti Arsii diinummaaf farrajjanii jibbaa nama tokko irraa qabdanii waan namni tokko isin deeggaru ummata kana hin fixinaa. Maa Biraanuu Juulaa Arsiimi, Adaanachi Arsiimi, every single person warri mootummaa kana keessa jiru baay'inaan kaadireen Arsiidha. Awwalu irraa kaasee jechuudha. So uummata kanarraa duuti dhaabbachuu qaba. Uummata kanarraa boo'ichi dhaabbachuu qaba. Dararaan dhaabbachuu qaba. Qaamni hidhate lamaan halkan ka biraa guyyaa ka biraa uummata nagayaa gooluun qabu. Uummanni nagaya barbaada. Oromiyaan guutuun nagaya barbaaddi. Uummata kana nagaya buusa. Warri qawwee qabdan ka bosonaas kaan Warra jirtanillee uummata kana nagaya buusaa uummanni nagaya dheebote. Waggoottan kurnan kana Oromiyaan guutuun boo'icha. Nagaya barbaada. Uummanni nagayaan bahee galuu barbaada. Nagaya buusaa. Nuti jibbaa paartii kamiituu hin qabnu, jibbaa warra biyya bulchullee hin qabnu, jibbaa warra faallaa isaanillee hin qabnu. Akka hawaasatti nagaya barbaada. An amma akka mataa kiyyaatti nagaya nama barbaadu irraa nama nagaya uummata kiyyaa barbaadu. Isin gala miti nama nagaya uummata kiyyaa barbaadu. Dheengadda torbaan kana keessa Arsii Bahaatitti gand nama 10,000 oltu buqqa'ee jiran argaa jirtan suuraa isaanii. Arsii Lixaatitti guyyaa 3 dura halkan tokkotti nama 18 dhumee jiran Gadab Asaasa Asakoon gara olaanu kan hunda isaanii jechuu maaliif kun ta'a? Iska machee no? Haga yoomitti ummanni tafanaqqala? Haga yoomitti ummanni dhuma? Haga yoomitti guyyaa ka biraatiin harkan ka biraatiin reebama? Eshi isin yoo ummata kana diineffattan eenyutu ummata kanaa yaada amma gaafiin ummataa kanama. Yoo ka mootummallee ummatuma kana roorrise, yoo ka bilisoomsunillee ummatuma kanatti roorrisu ummata kanaa hoo eenyunni? Eenyutu ummata kanaa yaada? Ko hunduu diina ummataa ta'e bara. Diina ummata Oromoo ta'e hundi. Diina diinatti beeyna ijoollee irraa dadhabe. So qaamni hidhatte kamuu qaamni humna qabdu kamuu ummanni qawwee hin barbaadu. Nagaya barbaada. Nagayaaf nagaya qofa barbaada. Nutis nagaya barbaadna. Isin warri humna qabdan yoo barbaachisaa ta'e daangatachi walii siqa. Wal cafacafa. Abbaan mooyate haa mooyatu. Ka aayyaa fuudhe hunduu anaaf aabba'aa jedhe jedhan gurbaan. Nuti ka aangorra kore hunduu nuun mootummaa kenna. Tumuu dhiisaa uummata. Ciqiciqii siyaasa keessanii dhiifneera nuti. Ka faarsi nu qabnu, Ka abaarru hin qabnu, Rabbitu walitti isin kaase. An akka mataa kiyyaatitti ka faarsus hin qabu, ka deeggarus hin qabu, Rabbiin wal isin nyaachise, Rabbitu osoo afaan tokko dubbatta wali isin kaasemi, ummata nagayaa, ummataa nagaya kenna. Achi deema akka dhiiraa naa bayi jedhaatiniin, Hundatu booyaa jira. Keessattuu ka seeruu abbaatiif ka Arsii lixaa adda. Isinii galee? So kanaafi qaamni hidhatte kamuu ummata kanaa nagaya buusi. Ummanni nagaya barbaada. Please ummata kanaa nagaya kennaa. Nagaya kennaa. Nagaya kennaa ummata kana Rabbi itti isin gaafata. Naannuma hunda bakka hunda jira. Kanuma. Thank you so much. Politikatti seenne arree. Arree politikatti seenne dirqama osoo arginu cal'isuu dadhabne. Cal'isuu dadhabne. Cal'isuu filannee turre yoo cal'isuun ummata kanaayyuu fayyade. Hamma tokko yoo fayyade jennee cal'ifnee cal'isuu dadhabne ummata kana nagaa kennaa please. Gaarii miti. Bakkuma hunda namni akka malee dhumaara akka baala mukaa kanatti arraaggafamaara namni. Kumaatamaan qeerraa buqqaara. Kumaatamaan tumamaara. Kumaatamaan saamamaara. በጣም ያሳዝናል። ያሳዝናል። So thank you, nagaan tura.